Kan mama seeni asirraa yaa ta'u. Ayya. Mee keetiin Abbaa wala. Bar yoon hogguun as ga'e na keessa ol ta'e tiyyatun taarraa ta addaati bar taarraa ta'e. Dhaq dhaq. Hogguun as ga'e aboo dhufuu tanaan anarraa yaatu mee. Abbaa qabaa na qabaa. Awwa. Assalamu alaikum. Awwa maal taate? Waa abree jedha. Awwa maal taate? Itti azuma. Dirgimi fi gootee kan lafa. Ani masgiida dheenaa jee maaliif itti dadhaba? Namni tiiviidhaaf saambuu saabba tokko karaa masgiidaa deema. Masgiida dheettee maaltu qabda? Masgiida rabbitti fuuttee. Garaa kana garaa. Asirraa eegachi jira alhamdulillah. Laa ilaaha illallah yaa gurbaa. Hai. Saambuusaas mee awoo. Oo har'aatiin maaf galaaftee mee ol jimee ol jimee ol qabi mee ol qabi jaa. Laa hawla wala Yaa maal. Hai. Waan akka illee namni haamu muuzuma kanallee. Hai. Egaa. Amma jaamee wata salaatu. Baabaan kee kunoo. Amma sinaa eegganne. Sinaa eegganne amma. Amma hiikkattee amma. Eessa akkanatti tuttan amma masgiidumaa dhuftan isin. Amma masgiida. Mucaan taambuusaa habba lamaa fi timira fa fudhu gara masgiidaa naan jedhe mucaan kiyya. Silaa akkuma san masgiida kutee maaliif qaba? Kai isin jee isin kadhanne. Kai jee. Mucaan kanan kaaftu ati humnaan irraan koo irraan koo na dhukkuba. Nyaata kana taambuusaa irraan ka'u. Taambuusaa. Amma boqoqu mana darbe boqoqu. Maal dira ana ona takka lama nyaatee suma ona ijaa maali maali bakka murtii isaanii kutte rabbii. Dhufu kunarraa baananii wayyaa'edha. Numa jaalaalee. Awwanumaa'u haa inni goote yaa. Awo kai barbaree Nyaata cafaqee. kana gaayaatu dhufu. Barbaree cafaqee barbaree. Barbaree cafaqee kai. Barbaree cafaqee barbaree. Ilma dhufuun nu Maal barbaachifte abbaleeso. Way bata Us baba maal ta'a us baba jee. Suma qofaan nyaate moo lamaan hojii nyaate? Eegaluuti masgida kun namni si bira dhufe. Mucaan biyyi boo. Egaa. Egaa dhufe. Yaa boo namni boo olmaan ka'u azaana numa azaana ol rumaan ka'uu dadhabe. Dalagaa eega ganama na eegalchiisa. Ammaas nyaata arra osumaanan nin kaa beef nin kaa jeetumaan saambusaa keessan fuudhu. Saambusaa isaanii Nin kaa numaan osumaan jiru salaata akka kana fixanii hin beeku. Akka kana numaan dhaga'ama. Mee homaa fi kana nyaataa kaasinii waa akka Ogguu Ramadaan ta'inis yoo akkuma kan man nyaata taate. Waan ajaa'ibatti jira. Ogguu Ramadaan ta'inis yoo akkuma kan nyaata taate. Maa misooma qoffisee. Arra takka Maashaallah. Wulii yoo na masgiida malee fudhu. Illaa namni. Masgiida laal timira fudhee timira qofaanii agarsiisee jira akka wulii. Waan mucaan kiyya naan jedhe silaa dhugaa godhadhe. Wanta maatii kiyya naan jedhe silaa dhugaa godhe. Maali shanan kee kana? Saambusaa fudhatee mucaan mucaan na biraa. Maali shanan kee kana ilmaan kana biraa si of kuchiiftu? Oo Rabbi subhaanahu. Bargaraa laal amma laa. Bar boqoqo laa. Laa. Jiraan laa. Ah. Ilmaan kana biraa. Gisee irraa hafuurri irraa ba'e jalaan ni wayyaa. Hafuura kana jalaan irraa ba'u. Yaa gurbaa ilmaan kana biraa si kuchiisin. Otoo qaliin kee hin geenye kan daratti. Na wayya tanaa irra na wayya ilaalama. Laa ilaaha. Firraan dhiiftu guyyaa. Harka qabdee nan kaaftu giseen Anumaa kan affeertee asitti kanaan jette. Amma hakima na geessitan moo akkam? Anumaa si geessine moo ayiga sirraa amma barbaree caba inni si obaamnu barbaree barbaree ta'a. Barbaree qontoo qontoo haadha kaliin qontoo haadha kaliin qontoo caba inni si obaamnu qontoo sirraa qontoo qontoo barbaree qontoo xiqqoo sun yoo caba inni amma si obaamnu sirraa yoo sodaataati barbaree. Hin sodaadhu qondoon hin jirtu qabiyya kana. Kamtu jira? Harkaan akkanallee hin godhan jedhanii maal godhan? Dhiisi. Dhiisi dhiisi dhiisi. Hafuurri kiyya irraa baha. Silaa ziitti irraa ba'ee yoo ta'u. Awwa dhiisi. Kiratti wayyaadhaan amma. If kuchiifte. Uff. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aboo soomana isa soomana kana saambusaa nama soomana moo namaa soomana. Saambusaa soomana namaa soomane adda wallaalle. Sababa. Ajaa'ibaati. Tantee tun. Kan mucaan kee ilmoo kee kee abbaa masgiida furraasiin jette asitti haftee qoonqoodhaan if ajjeeftee egaa harkuma kee kanaan if kochiiftee lubbuu ifirraa baafte. Damma. Yaa waliin albaamee keetiin albaa. Laa hawla. Yaa waliin boruu bahuu danda'ameef na keessa deebitee ummaas. Torbaanaan gugugugugu jee na keessa ol deebite. Mee soomana ni sooma egaa. Maaltu jira mee maal obaaf? Salaataa fi soomanaa soomanni salaataa. Soomanni ibaadaadhaafi malee too ibbaafi malee nyaataafi bara. Akka nyaatee bira guutee. Saambusaaf hin ibaadaa dhufe malee. Maaliif himuu ni beekta maaliif itti fayyadamte? Awwa na kaasuu diddan kaa waliin. Yoom na kaaftan? Amma na kumatta. Nu kumatta. Gurbaa rogaa seenaan ati. Egaa. Bari na wani sun tayi ya kuma na ba ko da wuta. Ati faan booni guddataa. Yaa gurbaa, wala akkuma rabbiitiin kan jenne taa'u ukkaamamne. Amma akkam si goona sirraa amma wayyuu inni akkana akkamatti si deemna akkuma dhaqanii asirraa waraabana. Akkama dhaqanii akka waraabana malee hin dhaqqabnu kaasitti ilmaan kana biraa duutee ilmaan kana namni si bulchu hin jiru obboleessoo. Egaa. Kai ammaa ammaa mara gimee. Kai ammaa mara kai. Addumaa siime. Dhiiroo waan itti deebisa. Aboo kan dhiisi gurbaa dhiisi. Awwa ibn gochii rabbi. Ala guddaa waan. Awoo birraa dhiisi. Ilaaba natti kan ilaaba. Awoo rabbii kee sodaadhu. Suuraan hin nyaatin. Awoo suura nyaachuu baatu namni guma nama sodaa bara. Salaata kana bakka kana salaatanii kuma qabu. Yoon awwalii timiruma abbaa lama qofa fudhadhee masgiida malee asrii walitti hin Awoo tun barnoota siifaa taatu. Kana hunda akka bira guurtee mee rabbii kee. Baabaan kee mucaa ifuma guddisuu deema malee Bishaan nan hambise. bishaan hin hambisne. Yaa qaawwaatti dhuguufirraa. Awaa Yaa dhiisi. Awoo orbi gaafisa abbaa qaawwa kana dhuguuf. Akkatti dhugan. Awoo mee iskan namee gattaa hin dhufa. Awoo saayii baatee barkuchiisuu deemta kaa jireenya kee quufteen see gurbaa. Sababa nyaatan godhatini maal fannis nyaataan inni fajjeeseen qaanidha. Egaa. Mucaan keenya dura. Mucaan kaa kunoo inni abbaan keetii haa kote. Gara dhuma isaa kanaa isa qochiisa. Garaan dhukkubaa baba. Gara as. Nyaata dila kana manatti hin gurgurina. Abbaa kee agartee Timira qofaanii achi tura masgiidatti. Masgiida timira abbaa lama abbaa sadi fudhee masgiida lama malee abada. Amma akkam isirraa wayyaa? Kun mucaan kaboodaati. Kaboodaati. Mucaan karaa biyya lafa. Haa ijoollee Asirra gubbaayyuu jira waan kan nyaata sana nyaatu. kana biraa qochiisuu baate kana keessaa ifaa laayita. Namaas si hojii nyaate abadan. Nyaata dila san kophaa ta'e. Ni baba. Baba. Awwa namaa dhufe. Dhugaa nu dhufe. Namni tokko hin dhufne boo. Sumaa akkana godhe. Waa sheexaaniin hojii nyaatu waan hin salaatan. Bismillah hin jenne. Saboo salaatan na kadhattaniiti wanna jireenya. Sheexaana salaata irraa na dhorkan nu dhufee hojii nyaata. Salaata irraa silaa buusan a'uuzu billaahi mina sheexaani. Salaata kana jabaadhu gurbaa salaata. Ni jabaata, ni jabaata. Amma kanumaa. Salaata ittiin jabaata. Guyyaa qiyaamaatis numa kana ragaa sibbaa barka. Eh? Kanuma ragaa sibbaa. Awwa karaa mucaa mee si fuudhuu danda'u karaa na dhukkubaa kee kana. Kan imaama seene asirraa bahu. Egaa. Abbaa godhe. Bar yoon ogguun as deeme keessa ol deeme jedhu tarraa ta addaati bar tarraa ta'e. Dhaq dhaq. Hogguun as ga'e aboo kanarraa yaatu meef. Awwa kan qabni. Mana kaas.